Sheeka keenyaaf boo'aa jira. Tooshidaaf, tooshidaaf, tooshidaaf boo'aa jira. Nuti warra aamin jedhu malee hadhaan tana warra waa eebbisuu miti. Warra gaddaati malee warra waa haasa'uu miti. Hawaasa keenya baati isin akkanatti sheeka keenya kadhatan nu gammachiisee jira. Sheekni keenyan duune, sheekni keenyan duune, hin galanii, hin galanii. Zalaalama otoo hin taane, otoo zalaalam tahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashrafal khalqitti zalaalam taha. Isaan Rabbi jaalatee ofitti fudhate. Akkasuma sheeka keenya umrii nuu kaahee haga ilmi namaa nama tajaajilu nama khaddamu nu khaddamanii guyyaan keenyan gama Rabbii ofii dhaqan simannaa gaarii Rabbi sheeka keenya haa kennu. Nu warra sunnaa isaanii hordofu Rabbi nu haa taasisu. Murata akka isaanii aqiidarratti Rabbi nu haa kennu. Murata akka isaanii dhugarratti Rabbi nu haa kennu. Isaan jannata firdawsitti Rabbi haa simatu. Shaashamanee, Arsii, Arsii Bahaa, Arsii Lixaa osoo hin jenne Oromoo baay'ee nu gammachiiftanii galatoomaa. Hamilee keenya kaaftan galatoomaa. Sheeka keenya firdawsitti Rabbi haa simatu irra deddeebi'eetiin jedha. Gara biraatiin dhaamsa mootummaan naannoo Oromiyaatis silaa hundi isaanii asitti kan argaman yaa'ii waliigala waggaatitu ture har'a hundi keessan beektu. Eebbanurraa geessii qaamanillee haga dhufnutti jedhanii jiru. Hunda isaaniitirraahuu eebbi akka beektu asumaanuu dabarsuun barbaada. Ittuma aansee ilma keenya, obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa Joohar Muhammad kan hundi keenya qabsoo dhugaatiif akka hidhaa bahuuf seeraan gaafannee deebii itti argannee har'aa maatii isaa waliin gammadee akka ta'aziyaa kana obsa dadhabee nu keessatti argama Joohar Muhammad. Inni illee akkuma duris isin jaaladhu jaalalti kiyyas hin dabale malee hin hir'anne. Abbaa keenya dhabnee annama ta'azi'aatii booyaatiin jiraa sagalee qabuu dubbadheen danda'u. Ati abbaa keenya hundaa du'aa'iin irraa achiin gahi jedhee ta Jooharillee isin haa geettu sabirraa jiree Rabbi maraaf haa kennu jechuun barbaada. Galatoomaa. Inshallah sheeka keenya Sheekh Haji Ibrahim isin illee haa dheeressu. Obboleeyyan keenya isaan irraa dabarsan akka Jawaar Muhammad illee Rabbi umurii nu haa tursiisudha. Itti aansuudhaanis akkasuma obboleessa keenya Sheekh Sultaan Haaji Amaan Hojjeteera. Gama isaanitti isin dabarsa. Kanaaf obboleeyyan akkanaa jedhamanii asii qabu waan ta'eef inshallah fuula Uummanni Sultaan Amaan jechaan sheekota keenya guddaa itti gaafatamaa pirezidaantii majlisa magaalaa Finfinneeti. Uummanni akkanatti baheetiin jira. Dachiin hin mul'attu. Maasha Allah, tabaarakallah. Rabbi isaanii haa araaru. إنما توفون أجوركم يوم القيامة، من زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sheekni keenya, aalimni keenya, aalimni biyyattii yookaan misaalaa kan hin qabne har'a Rabbi isaanii wajjin wal arganii jiran. Ilmi isaanii nu dura fudhatanii deemani. Ilmi isaanii ilmiin beekumsa diinii. Nu bal'isanii, nu facaasanii, sila Rabbi umrii isaanii nu dheeressee, sila kan nu wajjin jiran nurraa darbanii jiran. Rabbi sabrii hunduma keenyaayyuu Rabbi nu hasabbaru. Rabbi barakaa isaanii nu hambisu. Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Hojii isaanii hojjetanii darbanii jiran. Diina bal'isanii jiran. Shari'aa ilmii ibsanii jiran. Ahla sunnaa Nama hedduu. Tawhiida bal'isanii jiran. Nuti immoo isaanii shahanna. Rabbi malaa'ikaa biratti kan isaanii shahamu Rabbi isaanii haa godhu. Rawda qabri isaanii rawdatan min riyaadil jannaa Rabbi isaanii haa godhu. Aamin yaa Allah. Nurraa darbanii isaan hojjetatanii Rabbi isaanii wajjin wal arganii Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Aamin. Ummata keenya ulamaa'iin baranaa ulamaa'ii hedduutu nu duraa darbe. Isaan immoo kan ulamaa'ii kanaan dura nu darbe yookaan aalimoota kana duraa darban irraa adhaafaa mudaa'afaa kan ta'aniidha. Silaa biyya kana keessatti isaan bichaa hin qabnaa jennee, kan umrii hammana dheeratan isaan qabna jennee eeggataa turre. Laakiin namni hunduu garuma seena deemaa jira. Nutuu kanumarra jirra. Isaanuma hordofaa jirra. Rabbi sabrii nu haa kennu. Barakaa isaanii Rabbi nu hambisu. Nama akka isaanii ulamaa Rabbi nu haa baasu. Sabbaraa Rabbi irratti ihtisaabataa isinin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imaam Sheekh keenya ulfaadhaa, haala barreessa maatii itti aansuudhaan ammoo sagantaa akkana jedhaa deemaa jira yeroo waan dhaabarree fi ustaaza keenya Sufyaan Usmaanii fi Ustaaz Mustafaa dhaabbata egeree warra dhaabanii uummata keenya beelayaa garagaraa warroota gartee warroota adda addaatti dhufan warra maqaa ittiin ta'anii ijaaranii uummata keenya gartee gargaaraa jiran du'aata keenya dhugama isaaniitti isin deebisaa gara nama haa dhufanii. Ustaaz Sufyaanii fi Ustaaz Mustafaallee gara nama haa dhufanii, ergaa bareedduu isaanii san nu haa dabarsanii, akkatti uummata keenya gargaaraa jiran dhugaatti uummata keenya waliin dhaabbataa jiru. Jeequmsaan alatti Janaaza. Janaazni dhufee jira. Janaazni Haji Hasan Gammadaa. Janaazni Haji Hasan Gammadaa dhufee jira. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi jannataan isaan haa gammachiisu. Qabrii isaanii rawdatu min riyaadil jannaa Rabbi haa godhu. Kunoo akkanatti waraanni fide. Maasha Allah, tabaarakallah. Rabbi haa araaramuuf. Rabbi warra jannataa haa godhu. Rabbi warra jannataa haa godhu. Rabbi jannataan isaan haa gammachiisu. Haji Hasan Gammadaa umurii waggaa 130 miti? Waggaa 130 jiraatanii. Mucaan isaanii ka hangafaa waggaa 80 umuriin isaa. Ka xiqqaa waggaa 13. Nama ijoollee akkanaa dhiisanii addunyaa kanarraa dabranii. Waggaa 80. Janaaza isaaniiti makiinaan fiddeerti. Sun ammoo makiinaan ta Jawaar Muhammad dhufeeni makiinaan tuni akkasi kunoo janaaza makiinaa janaaza Haji Hasan Gammadaa fiddee dhuftee jirti kunoo. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbi isaanii haa araaramu, Rabbi isaanii haa araaramu, Rabbi warra jannataa haa godhu, qabrii isaanii jannataan Rabbi haa gammachiisu. Janaaza Haji Hasan Gammadaati. Caalima addunyaan tuni qabdu, sheekota heddutu isaanirraa bahee, nama heddu diinaa Rabbii barsiisanii, tawxiida biyya keessa facaasanii. Rabbi isaanii haa araaramu, Rabbi jannataan isaan haa gammachiisu. Sochiin takka illee hin barbaachistu. Sochiin takka illee bakka jirtan hin barbaachistu. Janaaza isaaniiti. Allahu duuti tuni nam tokkoyyuu hin hambiftu, sheeka jetteen hambiftu, wallaala jetteen hambiftu. Haji Hasan Gammada, Allahu akbar. Janaaza isaaniiti. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi jannataan haa gammachiisu. Rabbi jannataan haa gammachiisu. Rabbi qabrii isaanii rawdatun min riyaadil jannaa Rabbi haa godhu. Makiinaa tana keessa jiranii khayrii hedduu dabarfatanii addunyaa kanarraa dabranii caalima hedduutu isaanirraa baratee nama hedduutu harka isaanii irraa namoota tawxiida qabate. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi jannataan isaan haa gammachiisu. Rabbi jannataan isaan haa gammachiisu. Dhaabadhaa walii ajajamaa. Walii ajajamaa walii ajajamaa. Wal jalaa dhagaha. Kun uummanni akkanatti dhaabatee istaadiyoomii guutee. Innaa lillaahi wa innaa. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi warra jannataa haa godhu. Hedduu garaa nama nyaata wallahi. Ammoo Ustaaz Sufiyaanii fi Ustaaz Mustafaan isteejii irra jiranii. Jawaar Muhammadis dhufee jira. Ulamaa hedduutu dhufe xiqqaa fi guddaan hin hafne. Ulamaa'iin ammoo uummanni biyya fagorraa dhufeetiin hin jedhe. Ustaaz Sufiyaan Usmaan dhaamsa dabarsaa jiranii. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala nabiyyii keenyaan إنك ميت وإنهم ميتون. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام gara ganda akiraa godaananii jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ruuhii asirra fide kana hunda hin fudhadha jedhe. Haa ta'u malee sheekni keenya, aalimni keenya beekaadha, hayyuudha, goota, qabsaa'aadha, qabsaa'aa mirga namaati, qabsaa'aa Oromooti, qabsaa'aa amantii Islaamaati, hayyuu ummata Islaamaati, beekaa ummata Islaamaati. Nama akkanaa kana dhabuun gadda guddaa nu dhagahama. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ruuhii hunda fudhate malee silaa ruuhii dachaan kennineefi osoo nu bakka buufachuu dandeenye silaa nama kumaatamaan bakka isaanii nama buufanna ture. Laakiin Rabbi subhaanahu wa ta'aala guyyaa jalatti isaan fudhate. Akkuma beekamu sheeyni keenya qabsoo keessatti beekamu. Qabsoo Oromoo keessatti beekamu. Qabsoo saba kanaa keessatti beekamu. Adda dureen beekamu. Waraana dhukaasanii, ajjeesanii, argisiisanii mataan uummata kanaa akka iyyatu nama godhe keessaa nama tokko. Ammas aalima akkanaa, sheeka akkanaa, hayyuu akkanaa, beekaa akkanaa, Jara namaaf hin teenne. akkanaa akka hawaasa kana keessaa bahuu barbaanna. Nama rabbi nurraa baasaa jira. Eenyummaa akkanaa kana barbaanna. Abbaa goota dhalchuu barbaanna. Abbaa hayyuu dhalchuu barbaanna. Abbaa akkanaa kanatti dhaabbachuu, hidhachuu, duuba deemuu, bira dhaabbachuu, gargaaruu barbaanna. Guyyaa gaddaati. Innillee ima mirga. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama isaan jaalatan, saba isaan jaalatan, ulamaa isaan jaalatan, beekaa isaan jaalatan, Rabbi haa araaramu. hayyuu isaan jaalatan, dargaggeessa isaan jaalatan, ijoollee ofii akkanatti ba'ee dhaabbatu keessatti Rabbi kabajaan nurraa fudhate jenna. Silaa kaleessa ta'e, silaa shira kaleessaa ta'e, silaa badii kaleessaa ta'e, silaa hojii kaleessaa ta'e, ruuhiin isaanii har'a hin geettu ture. Kanaaf abbaan keenya akkuma jedhe hayyuudha, goota, beekaadha, ogeessa, qabsaa'aa saba. إنا لله وإنا إليه راجعون. Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi warra jannataa isaan haa godhu. Isinis nama akka isaanii goota ta'e, nama akka isaanii qabsaa'aa ta'e, dadhabaa miti, laafaa miti. Nama akkasii Rabbi isin haa taasisu. Ulfaadhaa, galatoomaa, sa'a isinitti hin dheeressu hayyoota daa'ima. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oromoon gama isaa inshallah. Achi ta'a. Nama afur. Isin lamaaniif kan jiru. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Yeroo hundi isaanii akkuma gartee كل نفس ذائقة الموت، nafseen sun hundinuu nuyi as jiru kunillee kaasin jirallee hundinuu guyyaa keenya eegganna. Hundi keenyaayyuu guyyaa kana deemuu jiru. Yoon jenna hadha deemnaa fi boru jenna, namni beeku tokko hin jiru. Garuu guyyaa hadhaa sheeka keenya, aalima keenya, goota keenya, beekamaa keenya, qabsaa'aa keenya, abbaa nama maraatu, abbaa nama asitti wal ga'ee qofa osoo hin ta'in, abbaa guutuu Islaamaa, abbaa guutuu Oromoo, guyyaa hadhaa nima deemuu isaaniitiin hundi keenyaa gaddinee jira jechuudha. Gadduun keenya isaaniif ammoo yeroo uummanni akkanatti asirratti guyyaa isaanii kana kabaju asitti dhufu alhamdulillah jenna. Asumarrattuyyuu arginee jira jechuudha. Asumarrattuyyuu waan isaan uummata kanaaf dalagan arginee jira jechuudha. Garuu isaan darban jechuun ilmiin isaanii darbe jechuu miti. Isaan darban jechuun mootummaan isaanii darbe jechuu miti. Isaan darban jechuun warri isaan irraa gara inni waliin darbe jechuu miti. Ilmiin isaaniillee ittuma fufa. Ilmiin isaaniillee ittuma fufa. Mootummaan isaanii yaadni isaanii jechuudha. Kanaaf isaan kanarratti dhaabee guyyaa har'aa isaan fuula qabii jennee sanbooda maatii keenya, goota keenya, qabsaa'aa keenya dagannee addaan galla jechuu miti. Akkuma guyyaa har'aa haga gartee illee kan nu duubaallee waan isaan itti yaadatu, waan isaanii kennu, waan tokko guyyaa har'aa asitti gaddaannee asii deemna jechuudha. Maaliif boonee gaddinee waan isaan dabarsan hunda yaadannee yoo ka addaan gallu taate asumatti dhaabanna jechuudha. Kanaaf akka asitti dhaabanne waan tokko, foundation tokko guyyaa har'aa warri godhaa asitti ta'an hin uumama. Sanirratti anillee, atillee, isinillee hundi keenyaayyuu kanaaf qopheessee of Kana jechuun qopheessuu jechuun waan barbaachisu, waan gartee biyya Itoophiyaa keessatti hin jedhu osoo hin ta'in, aalama hundaa foundation Haji Hasan Gammadaa, ka qabsaa'aa ta'e, ka aalima ta'e, ka jagna ta'e, ka goota ta'e, isaaf dhadhaabuu keenyaan beellarraa duraa guyyaa har'aa gadhaabna jechuu harka mirgaan natti mul'isa. Beellarraa gadhaabnaa haajii keenya, qabsaa'aa keenya, qabrii isaanii روضة من رياض الجنة haa taasisu jedha. Gargaaraa isinitti dheeressu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. يعني إن شاء الله كانت السلام أستاذ keenya Dr. Qamar Hussein gara dhufanii isaan illee waan dhaamsa har'aan kana ilaalchisu إن شاء الله keenya mara dhabnee gama isaaniif isin dabarsa. Keessumattuu waa'ee yuunivarsiitii har'aan dubbatamaa jiru kana, baankiileen garaagaraa, dhaabbanni garaagaraa har'aan kana bu'uura dhagaa bu'uuraa kaa'uu qabna waan jedhamuuf إن شاء الله kalimaa kanaa Ustaz Qamar Hussein isin deebisee akkanumaan tartiibaan dhiyaata maraa isin biraan geenya إن شاء الله. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. رب القرآن الكريم عجيب. تبارك الذي بيده الملك. Kabajni isaa ibsa. Nama waa harka isaa. الذي خلق الموت والحياة jiruullee uume, du'allee uume. Maaliif jennaan? ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Eenyu waan gaarii dachii kana irratti dalagee, seenaa dalagee dachii kana irra dabra, seenaa dachii kana irra dabra. إذا إذا مات ابن آدم، ilmi Aadam yoo du'an dachii kana irratti عمله إلا ما فعل. Waa tokko malee dalagaa isaa dalagaa إلا من ثلاث. ሶስት ነገር አይቀርም። ወደ sadii ሁለቱ صدقة جارية، sadaqaa akka masjidaa, akka biirii bishaanii, waan dalagatanii sadaqa godhute haga guyyaa qiyaamaa ajira isaa ittuma fufa jechuudha. أو علم ينتفع به, yookaan ilmi isaan facaafatanii dachii kanarra gadhiifattu wal jala tuqaa itti fufa. Amma kun mana guddaa kana ani dhiibee turan akkuma sila kan Kana galakkisuu miti, kana balleessuu miti. ولد صالح, ilma gaarii ka ummata kanaa kenne, ka saba fayyadu, ka ummata fayyadu. Inni yoo abbaa kiyya, yaa Rabbi, abbaa kiyya araarami jedhe, haga guyyaa qiyaamaa gunaa isaatti fuudha. Egaa haysan lafa irratti kanarraa yoo darban ilmaan isaanii nama qabeenya. Mee ani ilmaan isaaniitti leenjii isa qaba darbee darbee الله أكبر. Assurance qabamaa irree أو ولد صالح يدعو, ilmi gaariin akkanarraa hooggan yoo kadhate ni dhagaafi. Yaa Rabbi, abbaa keenya waraaba. Yaa Rabbi, abbaa keenya waraaba. آمين يا الله. Jannata Firdawsi mana isaanii nu godhu. آمين. Eegaa dhaabbataa Islaamummaa qofaa miti, sheekummaa qofaa miti, sabboonaa saba kanaati, goosisaa saba kanaati, goota saba kanaati, ka gootummaa nu barsiise, ka eenyummaa nu barsiise, ka sabummaa nu barsiise, ka namummaa nu barsiise. Dhuga waraana kijiba jala. الله أكبر. الله أكبر. Eenyudha? Warra akkana qabatee muslimummaa illee bareetti, warra akkana kanaan bare mootummaa. Eegaa yoo kana ta'u ammoo haajatan ummata Arsii irraa ta'e, Islaamaa irraa ta'e, Oromoo irraa ta'e, Itoophiyaa guutuu irraa. Yeroo ammaa warri shaakala الدنيا كلها Islaamummaa. Kabajamtoonni naannoo kana dhufan, kanaafuu warra maqaa isaa dhahuu sodaatu jira. Akkana miti. Kan maqaa nama sodaatu. Ulfinna isaaniitiif warra akka nabii kabajameetiin ulfaata. إن الله يرفع بهذا الدين أقواما ويضع به آخرين. Rabbi sabni kanaa abbaa fedhe fuudhee samii kana gurgurara. Yoo diinii kana immoo lafaan ooftee goote gadi nama godha. Warra diinii ol fuudhan Rabbiin haa godhu. Warra diinii ol fuudhan Rabbiin haa godhu. Eega akkasii har'a guyyaa har'aa seenaa addaatu jira. Maal jennaan, abbaan eega du'e waan isin gammadaa fakkaatu, waan isaan fakkaatu, nullee qophoofnee dhufnee addunyaan hundi teessee nu gargaarti foundation guddaa akkuma beektan gaafa. Ol deema. Ol deema. Haji Yusuf. Ol ka'e garas deemi. Hajasan Gammadaa seena qabeessa kana irratti waan kana immoo akka nu beektanii itti galan nu gammachiisan abdii qabna. الله أكبر. Waan seenaa akka galamu isinillee waan seenaa irraa badhaasaati lafa nuu kennaa, waan seenaa, waan isaan fakkaatu, waan biyya fakkaatu, waan muslima fakkaatu, waan Oromoo fakkaatu irratti dalagaa. Kanaaf qophoofnee waliin karaa argannaa walitti deemina. Ammaaf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ قمر إن شاء الله وأن كان إن شاء الله تلقوا أن نتبقي تياسر شيخ كنا شيخ متنا علماء يوم إن شاء الله مقالات المطلب وحمسة إسان حاسان يغلني هذه لما ناخذ هذا الهندوس الفاتحة. Ol ka'e bal'aan nu wayyamaa ishee. Adda bursilaasa sana. Kaadima walii ajajamtanii. Akka kaadima walii ajajamtanii maal jedhan? Abbokaatu walii ajajamtanii jedhan kaadani. Kaatillee sheek. Kamata mara. Kalaba. Sheekh. Nama uffatte maali?